Microphone isinitti kenne, isin immoo introduce ofii gootanii, fakkeenya maqaa keessanii, groupii kamin represent godhaa jirtan, akka nama lama sadii yoo dhuftan illee, you can all introduce yourselves together. Garuu sagaleen akka dhaaba dhufataa yookaan as bahee mul'annetti barruudhaan communicate godhan hagas mara bu'aa waan. Nam sagalii fuudhi maal takka takka. Galatooma, gara fuulduraatti waan barbaachisaa ta'e qofa nu qabsiisa. Waldaa Yaa boochaa si namaa kenneeti, yaadachiina boochaa ati si dhugooti. Gartee gargaarsa adda addaa Tukaan na godhuudhaanis kaasee dhalaan as keessatti nama naa gartee yoo gamteetti guddinaan of irra fuunan keessa kaaddaamee bulloon fe'adda amma yoon hin gubadda akkamiin dachiitu ansi namaa